Hello. Kun barnoota Family Planning General Educationidhaan kolleejjii fayyaa irraa qophaa'ee isiniif dhiyaatudha. Egaa akkuma beekamu kanaan dura paartilee hedduu isaa waliin ilaallee turre. Egaa barnoonni keenya karaa General Educationitiin isiniif dhiyeessaa jirru kun akka inni isin hawwatu abdii qabna. Egaa isinis yaada yoo qabaattan karaa chaanaala keenya Telegiraamaatiin liinkii keenyaan seentanii nu yaada kan keessan nu kaa'uu dandeessu. Akkuma beekamu egaa barnoonni keenya har'aan waliin ilaallu paartii sadaffaa Better Method of Family Planning kan jedhu ta'a. Egaa mata dureen keenya har'aa inni nuyi waliin ilaallu maalidha? Ispermaasidii kan jedhu jechuudha. Ispermiisaayidii jechuun akkuma maqaa isaa irraa hubattan ispermii kan ajjeesu jechuudha. Ispermii jechuun ispermiidha. Saayidii jechuun ajjeesuudha. Ispermii waan ajjeesu tokko jechuudha. What are spermicide? Sperm killing substance. Sperm killing substance inserted deep in the vagina. Wanta spermii ajjeesuu danda'u kan vaajinaa keessa gadi fageeffamee kaa'amu jechuudha. Nonoxynol 9 is most widely used. Egaa spermicidii kana keessaa nonoxynol 9 kan jedhamu kuni most widely bal'inaan kan yeroo baay'ee uummanni fayyadamu jechuudha. Other include benzylconium kan jedhamu kan biraa, benzylconium chloride akkasumas immoo chloroxidiin kan biraa chloroxidiin jedhama. Memfigolii kan biraa immoo octocyanol 9 and sodium docastate kan jedhamu gosoota ispermaasidii jechuudha isaan kun. Gosoota ispermaasidii keessaa kan yeroo baay'ee uummanni keenya itti fayyadamu jechuudha. Ispermaasidal vaginal jelly. Ispermaasidaaliin kun egaa vaginal jelly waan akka kireemii jechuudha. Jeelii dhangala'aa kan akka kireemii, suppository vaginal sponge akkasumas immoo vaginal sponge ta'a, foomii hoomacha ta'uu danda'a. Addition to their toxic effect. Addition to itti dabalama jechuudha. In addition to their toxic effect yookaan immoo fakkeenyaaf ispermaasidii kana gaafa fayyadamtu dubartiin tokko hin guba. Gubaatiin dhiirattis dubartii irrattis hin dhaga'ama qaama saalaa irratti. Kun immoo maal jennaani? Their toxic effect jennaan jechuudha. On the sperm akkasumas immoo spermii irratti toksikeetii uume yookaan summiidha waan ta'eef hin ajjeesa jechuudha spermii irratti. Act as mechanical barrier akka mechanical barrier itti fayyada. Dura taa'ee spermii sana akka inni ol hin darbine hangi godhe hin ajjeesa jechuudha jechuudha. To entry of sperm into the cervical canal. Akka spermiin cervixii keessa ol hin seenne godha jechuudha. Wataaddara yookaan waraana dura taa'ee achumatti hin ajjeesa jechuudha. Work by causing the membrane of the sperm cell to break, killing them or slowing their movement. Akkasumas immoo maal godha? Membrane of sperm duratti bereerii wayii uume membrane of sperm sana maal godha? Biree godha hin caccabsa jechuudha. Membrane spermii sana gaafa caccabsu spermii maal godha? Hin ajjeesa. Muuvimentii isaa sana slow godha jechuudha. Akka inni dandeenye deemna godha jechuudha. This keep sperm from meeting egg jechuudha. Kuni maalidha? Spermiin dhaqee akka hanqaaquudhaan walii hin qunnamne godha jechuudha. Egaa akkuma asirratti argitanu maalidha kuni? Kun ispermaasidiin as keessa jira. Kun immoo maalidha? Wanta ittiin vaajinaa keessatti hin galchinu jechuudha. As keessa keenyee kanaan akka kanatti kana gadi dhiibnee as vaajinaa keessa galchinaani jechuudha. Spermacide can be used alone or in conjunction with the diaphragm or condom. Spermaasidii kana egaa yeroo baay'ee maal goona? Diaphragmii yookaan immoo kondomii wajjin fayyadamna jechuudha. Effective isaa dabaluudhaaf some form tablet foomii taabileetii hoomachaa'uu danda'u yeroo bulbulame. Suppository require few minutes. Sa'aatii muraasa kan barbaadu jechuudha. For adequate dispersion throughout the vagina. Vaajinaa keessa wal ga'uudhaaf, keessa faca'ee wal ga'uudhaaf daqiiqaa muraasa qofa kan barbaadu. And the fuller may result dispersion is not allowed to occur jechuudha. Fuller may result if dispersion is not allowed to occur. Yoo sirriitti vaajinaa keessa wal hin geenye ta'e maal ta'a? Carraan fuller ta'uusaa ni jira jechuudha. Carraa inni hojjechuu dhabu jechuudha. Spermiin bira darbuu danda'a yoo sirriitti dispersi ta'e wal hin geenye. Kanaafuu dispersi ta'uu qaba jechuudha. This chemical agent may irritate the vagina
vaginal mucus. Akkuma sila jenne vaaginaa sana hin gubaa and external genitalia gara keessaa qaama walqunnamtii saalaallee hin gubaa jechuudha. In addition dabalataan frequent use of spermicide. Spermicide irra deddeebiidhaan hin fayyadamu yoo ta'e containing non-oxynol 9 kana yoo fayyadamu kan of keessaa qabu kana yeroo hunda fayyadamtu yoo ta'e dubartoonni without berer methodidhaan alatti qobaasa has been associated with genital lesion. Genital lesionii uumuu danda'a jechuudha. Waan akka godaannisaa lesionii uumuu danda'a jechuudha qaama walqunnamtii saalaa dubartootaa irratti. Yeroo hunda spermaasidii non-oxynol 9 kana osoo berer methodii kan akka koondamii yookaan diyaaframii osoo hin fayyadamne kophaasaa yeroo hunda fayyadamtu taanaan lesionii uumuu danda'a jechuudha. That may be linked to increased risk of HIV transmission. Kun immoo gaafa leesioniin uumame maalidha? Carraa dhukkuboonni walqunnamtii saalaatiin daddarbuu ni dabala jechuudha. Allow women can safely use spermicide except those who dubartoota armaan gadii rakkina armaan gadii qaban kanarraa kan hafe maal godhe allow akka isaan seeraan fayyadaman eeyyamiif jechuudha. Spermaasidii kana eeyyamuuf qaban akka seeraan itti fayyadaman. Egaa exceptioniin kaa'ame immoo isaan kamii tokkoffaan at high risk of HIV infection. Dubartoota HIV infectionii riiskii infectioniidhaaf jecha riiskii guddaarra jiranu maalidhaa hin eeyyamamu jechuudha. Haaf HIV infectionii HIV warra qaban akkasumas AIDS warra qabaniif hin eeyyamamu jechuudha. NB hubachiisa jechuudha. NB yeroo jennu hubachiisa maal jechuudha? Dodging is not recommended because it will wash away the spermicide. Dhiquun hin barbaachisu jechuudha. Not recommended. Dhiquun hin barbaachisu. Yeroo baay'ee maal jedha sa'aatii 6 dura dhiquun hin barbaachisu. Because it will wash away what? Spermicide. Spermicide sana dhiqee baasa waan ta'eef sa'aatii 6 dura dhiquun hin barbaachisu. And also increase risk of sexually transmitted infection. Dhukkuboota walqunnamtii saalaatiin daddarban dabaluu danda'a. If you must yoo dirqama dhiquu qabda ta'e if you must dodge wait for at least 6 hours after before doing so jechuudha. Osoo hin dhiqneen dura maal godhuu qabda? Sa'aatii 6 guutuu eeguu qabda jechuudha. Sa'aatii 6 booda dhiquu qabda jechuudha. Dhiquun dirqama sirratti ta'a yoo ta'e. Kana ta'uu baannaan akkuma walqunnamtii saalaa xumurteen hin dhiqxe yoo ta'e chaansiin dhukkuboota walqunnamtii saalaatiin daddarbuu it is greatest baay'ee dabala jechuudha. Insert additional spermicide before each act of vaginal sex. Akkuma walqunnamtii saalaa yeroo tokkicha gootee xumurteen kan biraa itti galchuu qabda jechuudha. Foam or cream yookaan uumacha yookaan kireemii isaa anytime less than 1 hour before sex. Anytime less than 1 hour before sex jechuudha. Sa'aatii kamuu yeroo kamuu jechuudha. Sa'aatii tokko gaditti jechuudha. Seeksii gootee garaagarummaa sa'aatii tokkoo keessatti maal godhuu qabda? Kan biraa galchuu qabda jechuudha. Tablet yookaan saappostarii yookaan jeelii yookaan fiilmii between 10 minutes and 1 hour. Garaagarummaas gidduu sa'aatii 10 daqiiqaa 10 fi sa'aatii tokkoo keessatti maal godhuu qabda? Keessa galchuu qabda jechuudha. Depending on type spermaasidii sana irratti hundoofte jechuudha. NB hubachiisa jedha. It is more useful around the time of menopause because it increases lubrication and the vaginal little dry. Egaa kun maalidha? Yeroo baay'ee spermaasidiin warroota dubartoota gara menopausiitti dhiyaataniif baay'ee faayidaa qabeessa jechuudha. Baay'ee barbaachisa. Maaliif increase ni dabala maal jala lubrication akka fakkeenyaaf Biriitooniyaan gilaandiin lubrication maddisiisa. Inni suni gara menopausiitti gaafa dhiyaatanii carraan maddisiisuu isaa gadi bu'aa dhufa waan ta'eef vaginaan maalidha? Yeroo baay'ee diraayidha. Hin goga lubrication baay'ee hin qabu. Kanaafuu spermaasidiin kun immoo lubrication dabala waan ta'eef kun immoo baay'ee maalidha? Barbaachisaadha jechuudha. Warra gara menopausiitti dhiyaataniif. Okay, barnoota keenya har'aaf qabannee dhiyaanne asuma irratti xumurraa hanga paartii itti aanu walitti deebinutti nagaadhaan nuuf turaa isiniin jecha chaanaalii keenya kana like, share, koomentii godhuu hin dagatinaa, subscribe godhuullee hin dagatinaa. Yoo koomentii qabaattan immoo koomentii karaa chaanaala keenya teelegiraamaatiin nuuf kaa'uu dandeessu. Egaa yeroo barnootaa gaarii isiniif haa ta'u ulfaadhaa galatooma.